Addi bilisummaa Oromoo tokkoomee haala yeroo Oromiyaan keessa jirtu irratti miidiyaadhaaf ibsa kenne. Ibsa kana dubbi himaa addichaa Dr. Qaasim Abbaanashaatu dhiyeesse. Oromiyaan kanaan booda dirree jeequmsaa fi okkaraa osoo hin taane fakkii dimokiraasii, misoomaa, bilisummaa fi badhaadhinaa akka taatuuf akka hojjetan kanaafis dhaabbilee siyaasaa mootummaa biyya bulchaa jiruu fi uummata Oromootiif waamicha godhan. Qaanqeen bilisummaa uummanni Oromoo qabsoo isaatiin qabsiise akka hin dhaamneef kunuunfachuu fi abbummaan eeggachuu qabnas jedhan. Jijjiirama baatilee dhiyoo Oromiyaaf guutuu biyyaa keessatti mul'ataa jiru kana kan fide aarsaa fi wareega goottan ilmaan Oromoo ta'uun seenaa yeroo dhiyooti. Injifannoo fi milkii amma argame kana tikfachuun dirqama uummata keenyaati. Hayyadureen Adda Bilisummaa Oromoo tokkoomee Jaal Abbaa Nagaa jaarraa gaaffii gaazexeessitoota irraa dhiyaatee fi deebii yeroo kennan kanneen biyya keessa ta'anii karaa nagaa qabsaanii jijjiirama fidan kabajuun dhimmoota takaaroodhaaf sababa ta'anii fi Oromoo addaan qoodan irraa of qusachuu qabnaa jedhan. Inumaa hundolli amma Oromoof hin barbaachisu. Yoo barbaachisaa ta'ellee tokko ta'anii afaan tokkoon murteeffannee waan biyya keenya tuqu, waan mootummaa kana tuqu, waan uummata keenya tuqu karaa tokkoon falmanna malee har'a nu lamaa walitti deebinee wal ajjeesuun. Barbaachisaa miti. Hayyadureen itti aanaan addichaa Jeneraal Hayiluu Gonfaa gama isaaniitiin jaarmiyaaleen siyaasaa haala wal qooduudhaa fi wal gaarreffachuu irraa adda of baasuu qabnaa jiran. Oromiyaa keessatti akka waan nu gaddan fakkaatanii takka jaarmiyaa siyaasaa keenya nuuf aarsanii takka aktivistii keenya nuuf aarsanii takka qabsoo Oromoo nuuf aarsanii takka eenyu hoogganaa akka Oromiyaaf ta'u nuuf aarsan kaleessa akka ittiin nun ajjeefne torchi nun goone luka nurraan cirre. Har'a abbaa deeggaraa qabsoo ta'anii maallaqa nurraa hataniin deebisanii jallaa keenyatti fayyadamanii nu balleessuuf deemu. Soo kanarratti hundi keenya dammaquun irra jiraata. Waliigalteen paartilee siyaasaa fi mootummaa gidduutti ta'e ifa akka ta'uu qabu sababa jaarmiyaaleen wal hubachuu dadhabaniinis uummanni tasgabbii dhabuu hin qabu jechuun dubbatan. Jaarmiyaan siyaasaa code of conduct qabaachuu qaban maaliin hojjetan biyya kana keessatti akkamitti socho'an? Maal hojjechuu qabu maal hojjechuu hin qaban tiraanspaareensiin jiraachuu qaba waliigalanii walammatanii wal fuuldura taa'anii TV'tti mul'achuu duwwaa otoo hin ta'in waan waliigalame sana tokko lama jedhanii uummatatti himanii kan sana cabse olaantummaa seeraan deemu. Lammiilee daangaa Oromiyaa irratti rakkoo nageenya dhabuutiin wareegamanii fi tasgabbii dhabuudhaan qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqaafamaniifis gadda itti dhagahame ibsaniiru. Addi bilisummaa Oromoo tokkoome sabaaf sablammoota Itoophiyaa fi paartilee siyaasaa Itoophiyaatiinis biyya waloo waliin qabnu ilaalcha siyaasaa qabnu irra caalchifne guddinaa fi dagaagina isheetiif waliin hojjechuu qabnas jedhaniiru.